Siyaasaa hayyuun keenya Jaawar Mohaammed gartee dheengadda interview waliin dhiyaatanii sheeyxaana moo ilma namaatu obboleessa keetii jennaan a'uuzu billaahi mina sheeyxaan rajiim jee jechuudha. Kow koloo jeesi. Anniin maraadhee namni dhiiga namaa dhugu, namni dhiiga abbaa gadaa dhugu, namni dhiiga battii orgeessaa dhuge, namni dhiiga Hacaaluu Hundeessaa dhuge, namni dhiiga gartee Oromoo waggaa 27 wayyaanee wajji dhugee kophaa isaa amma waggaa 7 dhugu jiru obboleessa naa taa'ii jeensi galee dhugaadha. Sheeyxaanni obboleessa nama qulqulluu ta'uu hin danda'u jechuudha. Sanarratti dhibbaa dhibbatti ani jawween deeggaraa jechuudha. Yaada sirrii, yaada eebbifama, yaada qabatama, yaada yeroo isaa eeggate gaafii bareedduu deebii bareedduu argatte. Tabara kanaa je'eetiin galmeessaa jechuudha. Amma namoota garii garra obboleessa isaatii, maarree isaatii, miitirqishoo isaatii, zubbii isaatii kaju. Adeero diina jechuu hiikaa beektaa dura. Obboleessi garaa tokko wajji dhalatte yoo si jeesse diina keeti. Jaala jechuu beektaa dura. Foonii miti jaala jechuun yaada ka jaala si godhu. Foon namaa fedhu Tigree ta'a, fedhu Amaara ta'a, fedhu maal ta'a, fedhu Soomalee ta'a, fedhu Kambaataa ta'a, fedhu Walaayitaa ta'a, doesn't matter foon isaa. Kan nuti irraa haajaa qabnu foonii miti, yaadarraa haajaa qabna. Yaada mati lidatuun Oromoof qabuutu obboleessa moo? Yaada lidatuun ammoo oofu jiruutu Oromoof obboleessa uumamoo? Yaada sheeyxaantichi oofu jiru. Sabboonummaan Oromoo Oromoodha gartee alagga nama keessaa galchitee Oromoo xiqqeessitee sabboonummaa tokkoffaa wanni hin dhabamsiisuu qabu sabboonummaa kan inni irra duuluu qabu sabboonummaa kan inni cabsuu qabu sabboonummaa jee ka abbaa gadaa fixu kana ka Oromoo itti naanneessee fixu kana moo kalakkii nama fixuun hin taatu namni yaada isaatii du'uu hin qabu namni namummaa isaatiin kabajamu qaba jee ka mormu kanaatu obboleessa keenyaa jechuudha. Saniifuu yaadaa fi foon adda baasa. Foonilleedhaan ragaan ati abiyyi Oromoo ta'uu qabdu hin jiru jechuudha. Namni Jimma keessa maqaan Abiyyi Ahmad Alii jedhamu hin jiru. Jimma keessa namni urjinaalli maqaan Abbaa Giddii, Abbaa Bulguu, Abbaa Garoo, Abbaa Raagoo, Abbaa Maarree Mixiqqishoo duubaa qaba. Urjinaal Jimmaa. Namni dhugaan Oromoodhaa namni Jimmaa wanni beektuun yeroo hunda Abbaa Raagoo, Maarree Maarree Abbaa Raagoo, Abbaa Bulguu, Mixiqqishoo Miilliyyoo Abbaa Raagoo, Abbaa Gaattiraa, Maarriyyoo Mixiqqishoo Abbaa Cabsii, Abbaa Gangalchii kana duubaa qabaa jechuudha. Si galee? So dirqama Jimma dhalateef Oromoodhaa afaan Oromoo dubbateef Oromoodhaa jechuun sin jiru. An amma dura waan kana haasa'eetiin ture. Maqaan kee Mahammad ta'eef Musliman taatu. Maqaan kee Kabbadaa ta'eedhaaf gartee kiristaanan taatu. Ka kiristaana si godhu hojii teetii. Ka gartee Muslima si godhu hojii teetii. That's why you believe it. Sanii je'eetiin amma dura dubbadhee ture jechuudha. Oromoos ka si godhu Oromoof maal gooteedha. Namni Muslimni yoo imaanaan madaalame Oromoo ta'uudhaaf sabboonummaan madaalamuu qabda jechuudha. Oromoo gatii kafaltee moo Oromoof gatii kafalte moo Oromoo gatii kafalchiifte? Namni fuula dura kee duratti ilmoo nama gudeechisu. Namni fuula kee duratti reeffa kee ajjeesee harreerra rarraasee oofu. Mee ilma kee haa akkami? Mee naa himi. Ilmummaan ati isarraa himattu, obbolummaan ati isaan dhaadattu naa himi. Nama kun hin ta'u jee lidatuun nama jalqabarraa akka jaawarfaatti mormuu ture beeki namichi kun hin ta'u jee. Sigale hin ta'u jee nama jalqabarraa mormuu ture. Yoo obboleessa ta'e inninis Daani'el Kibret haammatee taa'u jira. Dabarsiiti Biraanuu Naggaa ka duraan qinijjit waliin lidatuu fi qinne wanti bar lidatuu fi geetaa wanti narraa himi gaa qaallicha sheexaanaa ministeera barnootaa kana Biraanuu Naggaa kana saahiba turanii jechuudha jaallan turanii jechuudha. Biraanuu Naggaatii wajji harka walirra kaatte, Geetaachoo Raddaatii wajji chiis jecha. Haay, Oromoon akkamitti Oromoo fixaa, Oromoo buqqisaa, Oromoo jeesisiisa? Mee wahuma saba Oromooti, ilma Oromooti Oromoo godhe naa himi. Waan Oromoo godhe malee namichi sheexaan wahuma Oromoon itti ilma kiyya juu naa himi. Ilma bar kan qabaachuun si barbaachisu bar akka gartee huf jettee bara hafuura fudhattee si galee gaafa inni guddatee bakka siin ga'e caayaa ittiin taa'uufi, akka inni si gudeeduufi miti bar, akka inni si jeesuufi miti bar, akka inni gibira jee si gidirsuufi miti bar. Wanni ilmaa ati qabaachuun si barbaachisuuf maali? Mee maaliin ittiin dhaadatti? Mee Oromoon Abiyyi irraa maal harkattee ittiin dhaadatti? Khasaaraa malee. Finfinnee makeup dibee, makeup maroomni irraa dhiqee, fuula jaartii amma 80 fakkaattu tana Finfinnee tolchee. Maar watara outlet ni qabdi, bakka bishaan bahuun ni qabdi Finfinneen keessa. Si galee jarjaraan akkanuma fuudhaniituma dachii makeup godheetuma makeupiin irraa dhiqamte ganni dhufnaa. Qaallittiin Ingiliz tadheen gadda dhayite bakka itti footoo kaasan dhabdeeti fooqii gubbaa dhaabbattee footoo wajji kaate. Si galee akkana isa ajaa'ibaa sanu. Si galee. Mee kanaa Rabbi sodaadhu, kanaa ilmi kee. Oromoon bar yoo an keeti, inni nuu keeti takkaas ifiin hin jenne, yoo innilleen keeti an siin jee baqachuu qabda bar, kun kiyyaa miti jette beeyma magan jette. Falfalaan saanii eegee dhiigaa. Si galee. Namichi eegee dhiigaa sabaa sablammii hunda dhiiga dhugu jiru kun kiyyaa miti jechuu qabda. Oromoon bar nagaya labsa. Aadaaf safuu qabaa bar, aadaa qaba. Yoo wal lole akkatti araaramuu qaba. Kun aadaaf safuun qabu bar, kijiba dhiira kijibtu. Si galee. Maaliin obboleessa mee naa himi? Isaanii mii kadheen gadda hiriira san kabaase nuti sirri keessa beekna, gaafa hiriira Finfinnee baasee Hacaaluu ajjeeftee galatoomii kan hafe Jaawar qofaa gaafa jedhaniin, Jaawar illee isiniifin ajjeesa jee waada seenee jala maree gurbaa qaniin hin geenye rabbumaa baasee. Obboleessi kasi jeesu kasi jiraachisu moo kasi jeesu? Erga obboleessa ta'e Hacaaluu maaliif ajjeesa? Erga obboleessa ta'e Battee Urgeessaa maaliif ajjeesa? Erga obboleessa ta'e Daadhii Galaammaa ajjeesa? Erga obboleessa ta'e Maammad Harargetti maaliif bineensa nyaachisa? Reefuma isaa fuudhee maaliif awwaalchise? Si galee? Mootummaa keessa taa'ee nama dho'isisee beenu. Si galee? Daadhii Galaan maaliif ajjeesisiise? Abdu Jabbaar Hussein maaliif ajjeesisiise? Erga obboleessa ta'e. Okay, erga obboleessa ta'e Jaawar Maammakka kursii jala qabna juu maaliif hidhee gurbaa buskuta mana hidhaa seene lafee callaa tana kan nuun baafne? Obboleessa akkana si godhu. Obbolummaan isin beeytan kana. Moo kasi wajji lolee bineensa akkana si godhe sirraa buqqisuu deemu kanaatu obboleessa keeti moo? Si galee? Kamtu obboleessa keeti atumti filadhu? Kamtu ilma keeti? Si galee? Lidatuun gosa fedhe haa ta'u, bineensallee haa ta'u, ilma namaati. Nuti kan deeggaru jirru, kan jala yaa'u jirru yaadicha malee foonii mitii duraan isiniin jennu. Si galee? Jaala qabsoo maaliif waliin jedhamna? Lubbuu nama walii kennu jechuudha. Obboleessa garaa tokko baate caalaa bar jaalaatti sitti aanaa bar. Amma oggii namni hundi karaa oggii yaa'u jaalmarroo jaalmarroo jechuu kana, jaala kana dubbii fooyyeseete. Jaala kana safaata si fakkaatte. Anaa fi si biratti waan gatii itti hin baafneef safaataa ta'uu malchiisa. Garuu warra hiikaa jaalaa beeku biratti jaal jechuun nama lubbuu dabarsee sii kennu jechuudha. Nama si dura du'u jechuudha. Nama yaada kee qabu. Yaada inni qabu qabda, yaadaatu walii jaala isin godhee, obboleessa isin godhee waliin isin ajjeesaa jechuudha. Yaadaa gargar isin baasee diina waliin godhaa jechuudha. Amma Abiyyi Jaawar osoo harkee kam godha? Hokkotatee nyaatu. Obboleessa isaati. Obboleessa isaati. Haya badabu. Marroo Dirribaa afaan gatii kennaniiti obboleessa keenya. Mee isaa wajji mari'anneeti Oromoof nagaa buufna jedhani, maaliif wajji mari'atin san obboleeyyanee? Kijibaan. Wayyaanee wajji dhaqeeti mari'ate. Haadha Tigraay irraa du'a dhaabe. Haadha Oromoo irraa du'a dhaabuu didee. Aangoo barbaadan Araat Kiiloo kursiin namni tokkicha Bakka takkitti qofa mee eenyu kursii 4 kiiloo jeeni. Oromiyaa keessatti aangoo adda qooddanneeti kursii federaalas jala qabnaa jedhaniin si gale. Mee 4 kiiloo maaltu dubbate? Kiiloo kee rabbi gataa buusu bakka deemtu bakka teessutti. Mee 4 kiiloo maaltu dubbate? 4 kiiloo kursiin takkittiidha. Bitirqishoon takkitti. Oromiyaa keessatti teenyee aangoo adda sheer godhanne. Wajji qabsooyinee sheer godhanne nuti dandeettii teenyaan biyya teenya tajaajilaa jedhanii. Abadan wadallootaan ichi fedhu rafaa jeeni fedhu ka'aa horii ajuun kana malee nama akka nama yaadu aangorran kaa'u. Si galee ji'ee jalaati ta'e jechuudha. Hundii nama obboleessa. Si galee uummanni keenya dammaquu qaba si galee. Buufaa gartee faarsee bulaa fi sakkareeyyaan asirraa iyyuu kana. Si galee uummanni kun uummata gartee afaan isaanii kireeffate. Piippiin irraa kireeffatte afaan isaanii. Mana oggii kireeffatte dirqama baatii kafaluu qabdaami. Dirqama san baachaa jiran faarsee bulaa jechuudha. Feesbuuka isaanii, miidiyaa isaanii ni kireeffatan. Kireeffatanii jira warra garaa warra afaan kireeffate kanaa wajji yeroo ta'een gubin obboleessu. Oromoon dhumaa jira, buqqa'aa jira, uummanni beelaan dhukkeen irraa ka'aa jirti. Kana isaan badhaadhinaa maarree jedhanii dachii meekaappii dibanii si galee. Magaalaa takka tolchuudhaaf bar injiinarri dizaayin godhuun waggaa meeqarraa fudhata bar bishaan asiin baha, masgiidni asii, cherchiin asii, sagaraan asii, maggabayaan asii, moolli asii, mixiqqishoo waa hunda dizaayin godhee fixee lafaa bar akkanumatti ori'aniituma dachii meekaappiin godhu namni si galee. Namni gartee kana fa'a jijjiirama jee si dhaadheessu. Maaliif uummanni kun kireeffamee jira jechuudha. Uummata kireeffamee wajji yeroo ta'e isin hin gubinaa. Dheengadduma Jaawar Oromoo miti. Maarreen Oromoo miti faarsee bulan jechuun turre. Arree isaa fidanii obboleessa isaatii wajji kana jee mitirqishoo wajji. Bar waan dheengadda jettan hin beeytan waan arree jechuu jirtan hin beeytan. Si galee. Mee Jaawar immoo sheexaanticha maqaa Abiyyi ittiin if yaamu kanarra obbolummaatti amana. Jaawar bar qabsaa'ee qabsaa'eeti nu ceesisaa jee isaanii kennee bar. Si galee. Kan gaafa san biyya Itoophiyaa tana guutuu akka hamartiitti harka kaayyate akka qubeellatti kana maree harka kaayyate isin nu ceesisaa obboleeyyan kiyya jee amanee itti kennee bar. Isaan ceesisuu dhiisaniiti isa karaa qaallitti ceesisanii mee eenyuutu irra obbolummaa kabajee eenyuutu obbolummaa diige mee naa himi. Mee taa'iituma if gaafadhu. Abiyyi humna harkannaan fuudhee hidhaanidatti isaan guuree kaan mata mataa dha'e. Jaawarfaan ammoo gaafa qeeroo harkaa qaban gaafa biyya sochoosu jiran san hayyee obboleessa keenyaa nu ceesisi jedhanii itti kennan. Mee eenyurra obbolummaa dhugaa san eenyuutu irra amane? Warra arra isin diina jettan kanaa wajji Jaawarfaa irra duuluu ture jechuudha. Warra kana keessa dhaqee sabboonummaan Oromoo Oromoo xiqqeessite jee Oromoo salphisee jechuudha. Kanaati ilma keenya mitirqishoo keenya jette. Uummata ilmiin jalaa galte hin ta'in abboleeyyan keenya. Oromummaa kasii kennu foon osoon hin ta'in dhaloota osoon hin ta'in sabboonummaa sabboonummaa dhugaan sii himan. Abiyyi bar nama afaan Oromoo gad xiqqeessee bar afaan Soomaleeti wajjin afaan paartii goona jee. Afaan hayyoonni meeqatti qabsaa'e. Nama hangan takka Oromoo tuffatu bar. Ilmi abbaa tuffatu ilma. Namni if tuffatu ilma. Uummanni keenya dammaqaatii gartee waan keessa jirtanii fi bakka jirtaniif laalaa dhaabbadhaa rabbi sodaadha. Har'a uummanni keenya sadarkaa ilmaa fi intalarra wal lolurra hin jiru. Yeroo badduu keessa jira. Uummanni biyya teenyaa dhuma jira. Uummata buusiin qiyaamaatti kaan keellaa manarra dhaabaniiti gartee qottee jedhanii bakka namni dhaabbaturra nama qaratu jiran. As dhaabbatteetii kafali jedhanii. Nama taa'ee buna siinii takka gurguratu gibira as kenni jechuun ni jira. Galiin buna kanarraa harkattu maali osoo hin jenne 15,000 20,000 as kenni akkanumatti barreessee wallaalaan kun as kenni jaan yoo as kennuu baatan Siinii bunaa tana caccabsanii harka duubatti hidhanii oofu jiru. Oofan karaa mana hidhaa. Sigale. Achirraa maallaqa meeqa kafaltu malee gadi hin baatu. Kana gosti waliin buuftee maatiin dachii gurgurtee tokkicha qaban gurguranii dhufanii hidhaa tanaa baasanii jiru. Mee kanaa ilmi xeere nama sirna kana si ijaare nama maafiyaa guruppii tana sirra ijaare sigale. Hagam takka Oromoorra garaa jabaataan sigale. Oromoo xaraysiisu jiru. Kanaatu obboleessa Jaawarii. Mee tana nagooma godhiyu Jaawarii fi Lidatuun jalqabarraa dura dhaabbachuu turan. Nuti kam nu godheme? Mee Taayyee Dandayaa ka halkanii guyyaa isin arrabsaa baatan. Paartii tanaa jecha. Nama paartii tana gadhaabe. Nama paartii tanaa jecha jaallan qabsoo mana dukkanaa keessa waliin turan hunda ganee mee badhaadhinni kun ceehuu qaba je'ee humna guutuun itti seenee kafaltii takka osoo hin gaafatin oofuu ture. Boodarra dhuma Taayyeen gartuu ati. Gantu Oromoon gantu qabdi, gantuu kanaa ni qabdi. Taayyee fuudhee mana hidhaa kaa'ee ilmoo ama 3 bineensa jalatti haadha wajji gaxaree. Mee kana nama jettee dubbatta ati mee rabbi sodaadhu. Nama nama yaada isaatuu qabu. Waliin finnuu gahee wal fixuun gahee jechuma qofaaf. Akkami wal fixuun gahee naan jettaa? Akkami dhiiga namaa dhuguun gahee naan jettaa? Ani kaniin uumameef dhiiga namaa dhuguufi. Sheeyxaanni nuudha na laaleeti ifi qaanfatee Itoophiyaa irraa godaanee. Waan inni an uummata irra godhu jiru kana waan ati goote kana anuun goone jedhu. Jeeti sheeyxaanni nu asii godaane akkami dhiiga dhuguu na dhorkite jeeti. Isa fuudhee mana hidhaa kaa'e nama paartii tana ciccitee asiin gahe Taayyee Danda'a. Haga ammaa mana hidhaa jira. Isa fuudhee mana hidhaa kaa'eeti. Ilmaan isaa bineensa jalatti mana qabalee keessa. Akka biyyaa kondoominiyeemii miti. Kondoominiyeemii wadallootiin qaallicha kana jala yaatu sharmuuta keessatti akka feete gootu. Sharmuunni wadalloonni kuyyaa'uun makiinaa mata mata qaban kondoominiyeemii tana mata mata qaban. Garjiidha sanuu bakka qaalii tana. Miskiinticha gartee ganda irraa magaalaa moggatti duraanuu mana qabalee kennanii mana qabalee san keessaa nama ariisisee jechuudha. Ilmi intalaa kun. Kun ilma Oromootii mi ilma intalaati. Intalti haruma gartee ilma fuutee gandatti hin dhufti duraanuu. Saniifuu nama Taayyee Danda'atu akkas godhe. Kanaati amma obboleessa Jaawarii diina Jaawarii. Diina Oromooti Abiyyi jechuun diinni Oromoo guddaan Abiyyi. Dhugaan si himan. Wajji dalaynee keessa seennee afaaniin seenneeti hudduun keessaa baane nuti. Waan inni yaadu guutu garre. Neefer nama gartee sirraawee ganaa warra eeggattu miti. Ifi warri wajji dalaguu paartiin isaa amma walgahii qabdi namichi dubbachuu si dhiisaa siin jedha. Yoo dubbatte hoggis dalagarraa waraqaa si jala barraa. Akka ijoolleen nama bira kuta yoo gaafii gaafatte akka ijoolleetti ija gurguddoo san takkaarree wadalaa san wadala duru bashaashaa keessaan deemuu ture san ijjisaa san fakkaate. Ija akkasii san si baaseeti keessi bira kuta jedha si jedha. Mee sheexaanticha kanaanii Jaawar obboleeyyanidha. Nama paartii isaatii kabajaa hin qabne, jaallan qabsoo isaatii kabajaa hin qabne, guddaa kabajaa hin qabne. Amma warra musliimaa ka duraan Abiyyi keenya jiru an amma duraan sheekotii manzaraa jeetti baase yaadattuun akka isin godhuu taa'u gaafa isiniif fayyadamee isinirraa bahe amma waan arabarraa dirooyinii guurachuu jiruu fi gartee amantii musliimaa jee ol qaqqaba malee silaa amantii musliimaa jaalatee ififuu keessaan bahu kun murtaddiidha jeetiin amma dura isinitti hime gaafa isinirraa bahe kalooyitaa lafa guutuu teessu isinin hin jenne amma kun waliin naqeeti sii galee. Kaan halkan yaameeti aangoo irraa fudhadhu jaan. Kaan ganama yaameeti abalu kana naan jee deeyi bar aangoo irraa fudhadhu jaan. Sheekotiin amma qabdeeti aangoo kun waliin dhaabbachuu jirti. Hojiin namichaa waa diiguu. Takkaa waa ijaareen beeku diiguu malee. Takkaa jiraachiseen beeku ajjeesuu malee. Takkaa biqilcheen beeku goggoysuu malee. Hai. Kanaatu obboleessa Jaawariire. Nama lakkii waliin ajjeesinaa. Wal ajjeesuun nu ga'e federaalizimii dhugaa sanaa lafa qabsiifnu. Jee nama mormuutu obboleessa keenya moo?